Minister Reetan tajaajila communicationii mootummaa obbo Kabbada Deessisaa milkaa'inoota bara baajataa 2015 keessa argaman haala yeroo fi hojiilee xiyyeeffannoon irratti hojjetamu qabu irratti miidiyaaleef ibsaa kennaniiru. Dhiibbaan keessaa fi alaa baay'atus karoorfannirraa duubatti hin deebisne kan jiran obbo Kabbadaan bara baajataa 2015 xumurametti Itoophiyaan milkaa'inoota hedduu maqaashee fi kabajashee ol kaasan galmeessiste keessaa dameen dinagdee fi misooma shaaraa magariisaa isa tokko ta'uu ibsaniiru. biyyaalaat erguuti qamadii oomishnee biyyaalaat ergina gaafa jedhamu jalqabarratti karoorri kun gaafa taa'u abjuu waan hin milkoofne kan fakkaatu ta'uyyuu hojii hojjetamin galma ga'uu danda'eera. Kun akka biyyaattis kan nu boonsu ta'uunsaa ni hubatama jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan rakkoowwan wanni garaagaraa gamaa fi gamasii ka'aa ture kamiyyuu hojii karoorsineerraa kan nun dhaabne ta'uu fi badhaadhina biyya hunda galeessa ta'e biyya kana keessatti milkeessuudhaaf humni dhaabu kamiyyuu akka hin jirre hojii yoo hojjetame humni dhaabu kamiyyuu akka hin jirre ta'uusaa kan namatti agarsiisu. Gootan arfan darban keessatti biqiltuu 1,020,000,000 dhaabuudhaaf kan karoorfamee ture bara kana milkiidhaan goolabamee kan karoorfamee olitti 1,025,000,000 dhaabuun kan danda'amee fi akkasumas immoo akka addunyaatti beekamtiin kan itti argame waan ta'eef milkiiwwan keenya keessaa isaan gurguddoodha jennee fudhachuu dandeenya. Hooggansa ministeera muummeetiin gamaan nageenyaa fi dippiloomaasiitiin milkaa'inoonni argamanis dhageettii fi fudhatummaan Itoophiyaa waltajjii addunyaa irratti qabdu akka dabalu kan taasise ta'uus ibsaniiru. Waraanni kaaba biyyaa kana keessatti gaggeeffamaa ture waraanni hamaa lubbuu namootaa hedduu gaaga'ee fi qabeenya biyyaa miidhe karaa nagaatiin xumura argachuunsaa milkaa'ina bara kana mul'atan keessaa yookiin akka biyyaatti itti milkoofne keessaa isa guddaadha. Itoophiyaan akka biyyaatti dhaga'ummaan ishii akka waliigalaatti akka addunyaattis akka aardii Afrikaattis akkasumas immoo akka naannoo gaanfa Afrikaatti dhaga'ummaan biyya Itoophiyaadhaa baratti akka malee ol ka'eedha. Kanaan wal qabatee milkii bara kanaa isa guddaadha jedhamee kan fudhatamu keessaa Itoophiyaan miseensa garee BRICS jedhamu kan uummata 40% of keessatti qabatu miseensa kana ta'uun hojii gama dippiloomaasiitiin hojjetametti milkaa'u. Bara baajatichaa keessaa milkaa'inoonni gurguddoon kan galmaan yoo ta'es qormaatileen kan mudatan ta'uu fi bara baajataa 2016 keessas dhimmoonni xiyyeeffannoon irratti hojjetamuu qaban kan jiran ta'us obbo Kabbadaan addeessaniiru. Tokko qaala'iinsa jireenyaa ka'umsi fi sababni isaa akkuma addunyaatti kan jiru ta'uyyuu akka biyya keenyatti sababoonni adda addaa dhabamuu nageenyatiin wal qabatee dhimmoota birootiin wal qabatanii qaala'iinsi jireenyaa rakkoo guddaa uummata keenyatti ta'ee tureera. Kanaaf bara haaraa keessatti xiyyeeffannoo guddaadhaan hojiiwwan hojjetaman keessaa tokko qaala'iinsa jireenyaa kan hir'isanii jiruu fi jireenya uummata biyya keenyaa fooyyessaa deemuun xiyyeeffannoo mootummaa isa guddaadha kan ta'u. Inni biraa rakkoon guddaan biyya kana mudachaa turee fi mudachaa jiru bara kana keessattuu rakkoo finxaaleeyyiitii gaanboora'uutiin wal qabatee uummanni keenya hedduun jireenya isaa kan itti gaaga'ame lubbuun namoota fayyaaleeyyii hedduun kan itti darbe waan ta'eef kunis akka qormaata guddaa tokkotti kan laalamudha. Inni kun bara dhufu deeggarsa uummataa dabalatee deeggarsa qaama nageenya fi akkasumas immoo marii biyyaalessaa fuulduratti taasifamuun rakkoon kun furamaa keessattuu qaamoleen rakkoo uummataa fakkeessanii gaaffii uummataa fakkeessanii dhimma tokko tokko kaasuudhaan qawwee kaasanii bosona keessa naanna'aa jiran rakkoon kun furmaata akka yeroo dhumaatti furmaata akka argatuuf hojiin gama nageenyatiin taasifamu akkuma jirutti ta'ee marii hunda galeessaa bara dhufu jalqabu keessattis rakkoon kun hir'achaa deema jedhameeti abdatamaa xiyyeeffannoo guddaadhaan bara haaraa keessatti wantoota hojjetaman keessaa ta'a jechuudha.